يا obboleewwan islaamaa kan badhoo rakkoo rabbitu waliif nu godhe kan walii irkoo rabbitti waliif iyyanna tan qabnu rakkoo yoo nuti isaaf of qabne nuuf ta'a irkoo yoo nuti isaaf of qabne nuuf ta'a irkoo yeroo ati taate dukkana jallina keessa Ibilisni abaaramaan gara kee dheessa akkati badii hojjettu si jajjabeessa wamaa si argaa hin jiru sitti fakkeessa badii keessatti si gate si biraa dheessa shayxaana jaalan deemin yaa obboleessa qubsuma kan keetu ta'a jahannam keessa namni si baasuu hin jiru ibidda keessa mee nafsee tantee baraari yaa obboleessa mee nafsee tantee baraari yaa obboleessa yaa rabbi badii teennarraa as nu deebisi karaa qajeelaa sanarraa mee nu deemsisi qur'aana kan keetti hojjechuu mee nu laaffisi sunnaa nabiyyi hordofuurra nu jabeessi sahaabaa nabiitti hidhachuu mee nu laaffisi shari'aa diinii islaamaa nu qabachiisi firdoosa kan kee bareedaa san nu dhaalchisi firdoosa kan kee bareedaa san nu dhaalchisi kottaa irraa fagaannu badii hojjannu maasiyaan xiqqoo hin qabdu hunda hadhiisnu furmaata rakkina kennaa akka argannu ofumaa badii hojjanne of hin sallamnu akka rabbii keenya irraa araara argannu jannatal firdoos bareeda akka ol seennu namaan adda yoo jiraatte kophaa atinii kophaa kan koo jira jette of hin yaadini rabbiin si argaatin jira hin dagatini eessayyuu taanaan kan jirtu rabbii wajjini rabbiin na argaa hin jiruuf badiin hujini mee rabbii kan kee sodaachuu yoo mul'isini gala qabrii akiraa kee hin balleessini osoma laaltu firdawsi mee hin dhabini osoma laaltu firdawsi mee hin dhabini yaa warra rabbiitti amante rabbi sodaadhu badii hojjettee hunduma irraa toobadhu cinqee guyyaa gaaf qiyaamaa sana yaadadhu har'a sabriidhaan of qabi rabbiin sodaadhu qaama kee haraama irraa mee of qusadhu jannata rabbii bareedaa sana goonfadhu jannata rabbii bareedaa sana goonfadhu rabbiin sodaadhaa yoo jedhan biran dabrini osoo sitti himan diddee badiin hujini jazaan isaanii jahannam warra didanii minxaafiin isaanii fokkata kan afatanii qabriin isaanii keessattis ni cinqamanii rabbiin jalaa nu haa baasu baay'ee cinqeenii rabbiin jalaa nu haa baasu baay'ee cinqeenii yaa rabbii keenya si malee homaa hin qabnu simaatuu danda'a imaanaaf sodaa nuuf kennu hojiin keenya hin bareedu kan nu hojjannu haraama adda addaa irraa kan nuti deemnu qalbiin keenya illee goggogaa sodaa hin qabnu haa ta'uu rahmata keerraa garaa murannu simaatu araaramaadha nuuf araarami jannata kan kee bareedaa mee nu shallami jannata kan kee bareedaa mee nu shallami yaa obboleewwan islaamaa maa sodaattanii guyyaa abbaan ilmaan jedhee didu ilmini haqa abbummaa kan kootiin si kadha'anii ifaajee guddaa duniyaatti siif qaba'anii mee har'a anaa gargaarii najjabaannaanii
meetoltuu takkaanaaf kenni har'a jedhaani yaa abbaa koo dhugaa jette jedhaan ilmini wanti haasayaattu hunduu sirri jedhaani har'a anaafuu hanqate barmiizannini haqa ilmummaa kan kootiin si kadhaani atu meetoltuu naaf kenni har'a jedhaani akkasitti dhiiga booha addaan bahanii akkasitti dhiiga booha addaan bahanii yaa dargaggoo dargaggeetti sodaan dhiisinii seeftii walii eeguuf jette zinaan hujinii jireenya kan keen jalqabin mee haraamaanii mee rabbii kan kee sodaadhu of hin miidhinii kawarra zinaati mitiyyuu jannannini sirratti sabaata wallaahi ibiddini bareeda hiree akiraa san hin dhabini bareeda hiree akiraa san hin dhabini yaa obboleewwan islaamaa of haa yaadannu kaaliqa nu uume yoomiyyuu haa sodaannu hunda waan haraamaa irra of haa eeggannu waan beeknu hamma dandeenye itti hojjannu kan hin beekne beektoota keenya haa gaafannu badii hojjenne hunduma irraa toobannu akka rabbii keenya irraa araara argannu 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 akka rabbii keenya irraa